jireenya kee keessatti nama kabajjuttu jira. Maaliif jennaan kabajaattu isaa mala. Ammas jireenyuma kee keessatti namni biraa ka kabajju jira. Maaliif jennaan waan uf kabajuun sirraa maluuf. Zaman ammaa kana keessatti du'aa'iin teenna, gaafiin keenna akka barbaannetti bakka hin ga'u. Kanamaas bakka hin ga'u, tarabbiis bakka hin geettu. Dur Abaa Ishaaqiin Bagdaadiin keessatti ummanni naannoo isaa Ibraahim ibn Adham jechaadha. Naannoo isaa keessatti jiraatan marsanii gaafii gaafatan jedhama. Yaa Abaa Ishaaq, gaafileen keenna tokkollee deebii argataa hin jiran. Samiin hin guuti. Ardiin dhukkee. Biqilaan hin jiru. Wanni daraaru hin jiru. Roobni samii akkan. Namni garaa waliin laafu. Gaafannee hin argannu badiin keenna maalinni jedhanii jiran. Maatatil quluub. Qalbii teessantu du'e. Qalbiin du'uu isii mallattoodha. Tokkoffaa عرفتم الله سبحانه وتعالى ولم تؤدوا حقه. ربي بيتا حق إسامو إن قال شنيف دانغا كيساني في دانغا ربي هنتكستا. وعرفتم نبيكم نبي ربي كي هم بيتا قبك أبدا. ولكن ولم تتبعوا سنته. سنة إساهي نور دفتن. وعلمتم القرآن قرآن برتن قراتن قراء سقلي بريدان قراتن قرهندن كأنه مدامير داود سقلين تسنين بري ولم تعملوا به اتين دليدا. نعم ربهم ناتن نعمة الله سبحانه وتعالى لكن قالتن قلفتن جنني حق جتن إسي فين قبوفتن بدي جهنم حق جتن الرأف إيقو فين قبوفتن هرياك يسن هين أولتن دو أران غرفمتن أي بي تسن إفتني أي بي نماتكو بكبدن سببا كورنن كنان دعاين تسن إسكيبال منجرتو إذن تسقبي أني أبدني كنافو غر ربي كيسني ديبئا غر ربي كينا هادي بنو جرن جرما أسر رمال فرن غافين تينا غافي ربي غافرنو غافي كل تظلمين كمني تجبون كمني تكومين كمني تحمين كمني تجسمين كينا حلالا قدت حلالا بكل حلالا نياتاجر حلالا قبتاجر مو أكو مجر كانت نتقر فين ديما دعائي مو ما نوكي بلمتو دجني ربي كينا سبحانه وتعالى دانقا تدبر. إذن زمن أما كان كيست كبجان إسام ملو كبجان الرابو إيه كبيكم إسام ملو بيكم سألبي كقبين حقا قدتو حق قبين إساء أبي شبون أردي الرت والجيتي علمي نما شبو صداديسي شبو قبين نتجيري اتين تبتو ذمنا صبني أبشالهم ماذا نما صبون أكا أبشالهم مات لا مكيست زمنك أبيننا نما سامون أكا درمات تلمام مكيست زمن علمي نما وبولي ساسات قررت شبود لغون أكا قوتمات فرات مكيست زمن قبيني أم من حلال أو حرام ولتك أبون
inumaa sadarkaa caalmaa ta'ee itti mul'ate keessatti du'aa'iin teenna garam deemuu dandeetti. Kaleessa yoo gola gaarii keessaa gadi baan har'a Rabbi nama dandamachiisa. Kaleessa niyyaa gaariidhaan yoo manaa bahan har'a Rabbi waan qaban keessa barakaa namaa kaaha. Zamana durii namni lama walitti dhufe jedhama. Tokko abbaa dhimmaa, tokko immoo isa keessummeessu. Abbaan dhimmaatti dhufee gaafii seeraa gaafateen deebiin hin dhabame. Bulee itti deebi'e. Qarshii 10,000 siifan kennaa dhimma kiyya naa xumurii jedhan. Kana taanaan sii xumuraa jedhan. Deemee biraa deemee iftaanummaa itti deebi'e. Dubbii kaleessaa san qarshii 2,000 naa xumuruu dandeettaa jedheen. Idan hin lolee. Abbaan gooti. Eenyu na beektaa jedheen. Eenyu na seeta jedheen. Nama qarshii 2,000 gurguramu waan jennaan eenyummaa kee beekeen jira gatii walii haa galluu jedheen jedhama. Nuti qiyama qabna, mibda'a qabna, aadaa qabna, safuu qabna, akhlaaqa qabna. Namni hin qara'inis ka qara'es ka beeses kan hin beekinis uumamaan yoo gola bareedaa keessaa haadha abbaan gadi kennan dhumti isaallee bareedama ta'aa deema. Yoo hin taane taate immoo of duuba deebi'anii hisaaba wal godhuun barbaachisaadha. Hisaaba of godhuun barbaachisaadha. Idan Rabbii kenna haa beeknu. Daangaa isaa tikfannu. Nabii Rabbii haa hordofne. Karaa isaan irra nu ka'an irra haa jiran. Ni'maa Rabbii tanyaannu haa laallu. Shukrii itti haa galfannu. Qur'aana kenna seeraan haa qaraanu. Ittiin haa hojjennu. Jannanni hin jiraa heegattamanne isiif haa qophoofnu. Ibiddi jahannam hin jiraa heega beeyne isii irraa baraaramuuf tattaaffii haa goonu. Aybii namaa dhiifnee teennatti haa deebinu. Bareedinni islaamummaa achi keessa jira. Qabrii irra dhaabbannee kolfuu fi seequu, qoosaa, hamii, komii, dulmii haa dhaabnu. Rabbii kennaa walaa arginu. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun jedha Rabbiin subhaanahu وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.